Hello gana. Intalati jettee nu bira geessetti. Tarkaanfinitti fufu maala ta'u. Dhaga'aan jira Keemboon. Yeroo darbe nama daa'ima nu jalaa miliqsisan. Boori bosona keessatti fannifamaa isaa arguun qaba. Amma nufutti eenyullee akka san tuqne. Jechuun lubbuu isaa. Nama sana akkamitti argachuu dandeenya? Waada asii ol deebistee aannan gaafatin. Iddoo fiddanii fidaa garuu fannifamee arguu isaati kan hin barbaadu. Akkas taanaan gaariidha. Firaans gaaffii tokko si gaafachuu barbaada. Akkamitti fedhii keetti gara kootti ergitee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessita? Ati safuun beektu akkanaan hin jenne qofa. Uff. Yaadaan baddeem rakkootu jira moo? Lakki rakkoon hamtuu hin jiru. Maal ture na gaafachuu dandeessa? Yeroo darbe fedhii keetti gara koo dhuftee Gurbaadheen gada daa'imman walaa miliqsisan guyyaa boruutti akkas hin qabdan hin barbaada. Kun rakkoo maalii qabare? Qabuu miti fannisnes agarsiisna. Yeroo yaadummoo eenyummaa keessan dabarsiisuu fayyamamoo natti hin fakkaatan. Namni hagammaatti eenyummaa sanatti miidhuu hin jiru. Eeyyamamoodha malee Jiilchaan jedhama. Akkuma na argitu bakki jireenyaa koo as keessadha. Hanga abbootiin keenyaas qaariyaanitti hoogganaa garee kanaadha. Abbootiin keenyas qaariyaa yeroo jettu eessa deemaniitudha? Gurmeessan jedhama. Anaaf wanti naaf hin galle. Maaf nu faana jiraachuu filatte? Yeroo si ilaalu bar nama manaa bahee beeku hin fakkaattu. Eeyyeen dhugaa keeti. Ani manaa bahee hin beeku. Baadiyyaas maqaa man dhagaa malee deemee hin beeku. Keemboontu gara keenya dhufa? Guyyaa borii Keemboon gara keenya waan dhufuuf qophaa'a. Akka salphaatti karoorri koonaaf milkaa'uuf jedha. Hoogganaatu gara kana dhufe jechuun lubbuun daa'immanii magaalaa kana keessatti karaa isaanii badaa ture karaa koo baraaramaniiru jechuudha. Maal jechuudha? Rifattee moo rifatiin? Ani si qoruuf yookiin si jibbuuf miti. Maqaa kana akkuma tasaansiif moggaasi. Obbo Gaariin mucaa isaanii akka hin taane karaarraa fudhanii akkasii guddifatan natti himanii turan. Baay'ee nama dhiba. Anta akkuma shakkeef hin beeku. Edaa obbo Gaariin alatti namni seenaa koo beeku jira jechuudha. Firaansiif fedhii keeti wal faanas jaallataniiru. Akkuma ati beektu lamaan isaanii biyyaa baay'ee wal jaallatanidha. Sababa keetii fi lamaan isaanii gidduutti rakkoo uumamaa jira bar. Hoo Simeen maal jechaa jirta? Naaf galaa hin jiru bar. Obboleettiin kee akka inni namni amansiisee dhufe. Waaw, akkas kun meen ilaalla. Firaans amma akkam akka taatu. Maal gochaa jirtu? Eenyummaa nama qabdanii fanniftanii kanaa beektu? Irraa hiika! Ajaja akkan odeeffannoo argadhetti yoo ta'eef daa'imman yeroo darbe kan nu jalaa miliqse gurbaa kana ta'uu mala. Obboleettii kee maal oddoo isheen jirtu qofaa natti himi. Ani isheef jedheen jireenya godhan maal walloo agarsiise. Hin ariifatin. Ammaaf obboleettii kee jiraachuu ishee qofa dhaga'uun gahaadha. Lubbuun jiraattee ani isheen argu yoo ta'e maalidha bu'aan isaa? An kan naaf hin galle. Ati eenyudha kan hunda keenya beekuu dandeessu? Anaan na baruun si barbaachisu. Yoo dhaga'u si barbaachiseef Keemboon hin jedhama.
obboleessa. ብራዘር Fuula kee yeroo ilaalu nama qarshii barbaadu fakkaata. Qarshii eeyyeen nan barbaada. Tole, Makaamaan jedhama. Jiraataa naannoo kanaati. Yoo amala qabaatte jiruun tokko tokko akka waliin hojjennu barbaada. Abbaa ko abbaan fedhe qarshiyaa fidu malee hojii waan fedhe nafaan hojjechuu danda'a. Tole, amma hojii ariifachiisaatu jira. Mucaan kun jiraataa naannoo kanaati. Lafa inni jirutti barbaaddee akka itti galaafattu hin barbaadu. Titiisa kana dhiisiti. Kan kanaan olii nan galaafadha. Dogoggorri tokko akka uumamu hin barbaadu. Isa simiti kan na gorsu. Xumureen si beeksisa. Ani qarshii argannaan eenyuuf garaan laafu? Maaliif obboleessa koo hin ta'in? Bareedduu koo waan gaddite fakkaata maal taati? Barruuwee manatti lagadheen jira. Yoo sin gaddisiisne korojoo koo kun sibira naaf haa turu deemee fudhadhee dhufas dhiyoodha. Tole rakkoon qabu anasuman jira keewwadhu deemi. Tole. Wah, guyyaa addaati. Barbaacha tokko malee daa'imni tokko gara koo dhufteetti. Dhiifama godhi bareedduu koo. Bareedina kee kanaan osoo guddatte baay'ee gaarii ture. Maal godhu garuu? Afaan bineensaa buute.
Seexanni kun immoo asii maal gooti laata waaqayyoo ko. Naafi. Kot. Naafi guyyaa gaarii irra dhufte. Amma hojii tokko hojjetta. Si barbaadeen ture nama biraa bilbiluuf hin ture baga nagaan dhufte. Hojii maali immoo jallina keessana? Naafi. Jallinas ta'e gaarummaa waan asitti gochuuf dirqama qabda. Korojoon kun kan daa'ima tokkooti. Tarii daa'imni kun obboleettii kee ta'uu danda'a. Obboleettii kee yoo taates nan galchu. Qarshiin qoricha kana ittiin bite deebitee ni oolfatta. Ta'uu baannaan waan isin jedhu godhi. Bishaan kanatti qoricha raatesutu godheen jira. Bakka isheen deemtutti hordoftee bishaan kana kennitaaf. Achiin booddee bakka isin jedhutti fidda. Feeniit waan feetee fidda malee wanta kana irraa hubadhu. Amma callis daa'imni sun dhufteetti. Nan ta'e natti dhiifama. Baay'ee natti hidhamsaan lubbuun qaba. Beenola tolka jaadii ni seetti sala. Abbaa ilma fura qulqulluutiin maal haasoftaa jira? Dirqama namni fura jira naan seekuma qaba jechuudha miti. Beektaa shamarranni meeqa hammina namootaa mootiin ulfina isaanii dhabaa akka jiran akkasumas daa'immanni meeqa guyyaa guyyaan akka hatamaa oolan. Hi guys, jedha warra tiktokan. Jaarraasa dhugaa congratulations. Ijoollee rammaa raatan immoo naaf galaan jiru waan keessan. Hammati na dhosoo keetika hiriyoonni kee yoo sii gammanne maal rakkoo qaban? Amma waan hundumtuu na jibbisiiseera. Callisee barnoota tokko qofa irratti xiyyeeffachuu qaba. Firaans maal taate qofaa kee haasaa jirta? Rakkootu jira moo? Jaarraa nama jaalala kamati? Osoo gadi hin taa'inna isaa duun eegaltiitta. Maaltu argame immoo? Osoon hin beekin jaalala isaatiin qabamee socho'uu dadhabuu koo du'aan of arge. Turi beekaa waa tokko si gaafadhu. Baadiyyaa deemtee harka koo keetirraa urgoo hin hunatin harka kaakaa keerraas damma hin muuxatin namaan jira. Dhugaadha kun dibbada hanga daree. Kana garraa siin mala dhugaa. Intalli barnoota ishee malee dhiira ijaan galagaltee ni ilaalti jennee nuti yaanne gaafa isheen jaalalaan sirraa qaban. Nama yaaddessa dhugaa. Ansiif jedhiiti bar naannoo kana kan hin dhufuuf. Siif galamti. Inni biraan immoo akka ishee dhuftee sitti himtu maaltu inni itti jalqabee yeroo amartii jiru ol bartan ishee immoo situ jaallate. Beenoon waan natti himuu barbaadde kallattii yaannatti. Na dhoksuuf hin yaalin. Semeeraan dhuftee waan hundumaa natti himte. Dhugaatti baadiyyaan miira nama gammachiisuu qaba. Garuu dubarri tokko dhiira jaallachuun aadaa keenya miti. Garuu jechi kun jecha filatamaa natti hin fakkaatu. Abbalisa jaalataa. Firaans jiruu keeniin akka ati jaallatte fuulli kee fi dubbannaan kee ni beeku. Oh my goodness, kennaa faana nama daaluuf akka hin taane qofa. Wayyoo Semeera. Ture meetas turre nama raachita.